dhugumatti qubeen uumame kun qubee isamma jiru kanarra ni caalatu ta'e homaa sababni nuti hin fudhanneef hin jiru. Bara hayyuu meeqatu itti dhume, bara hayyuu meeqatu aarsaatti kaffale, bara waan meeqatu ta'e baajeta maallaqaa bira darbee lubbuutu itti kaffalame qubee amma jiru kanatti. Siidaawwan yookaan yaadannoowwan nuni Bakirii Saaphaloo fa'iif, Maamad Rashiidii fa'iif, Hayilee Fidaa fa'iif qabnu gaafa jigsu sababa nama sanatti dubbanneef gara amantii dhaquu hin qabu. Sheek Bakirii Saaphaloo gaafa afaan Oromoodhaaf qabsaa'u afaan amantii jedhee miti. Afaan Oromoo jedheetu qabsaa'e. Nuti haa qabaannu yaada jedhudha ka'umsi qorannoo isaanii tokko. Haa ta'u okee haa qabaannu. Garuu bara 2024tti qubee mataasaa Oromoon qabaate jechuun qaani. Qabxiiwwan sadan ka'umsa qorannoo isaanii ta'e kuni guutuu miti. Qubeen haaraa hayyuun yookaan dhaabbanni qorannoo tokko hin mirkaneessin namoota dhuunfaan uumamee gaafa gadi ba'u gaaffii natti ta'a. Afaanichaaf bu'aan inni buusu maali gaafa jettu balaan ni fidu malee bu'aan ni fidu hin jiru. Ogeessa afaanii tokkotti afaanni kamiyyuu guyyaarraa gara guyyaatti qoratamaa deemuu qaba jedhee nama. Maaliif qorattan namni ittiin jechuu hin danda'u? Qorachuu danda'u. Garuu gadi baasuu isaanii kitaaba ittiin maxxansanii barattoota barsiisuu jalqabuun isaanii kun dogoggora seenaan isaan gaafatu seerris isaan gaafachuu qabu. Arkaayiviin tokko sirna barreeffamaa ittiin hin jirreen dudduba deebi'uu jechuun tariiyyuu ergama natti fakkaata. Gaaffii uummatichaa dudduba